لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u. Rabbii nagaa walitti nu deebisee, الحمد لله. تفسير سورة الروم keessa jirra. Rabbi سبحانه وتعالى أولم يروا san arkanii أن الله سبحانه وتعالى يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Eega jee duuba gartee aayata kalee aayata 38 irra: وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله. Waan jau duuba gartee fa'ati faantun duuba gartee faa fasiiha لأن أفسات wanni isiin dirree baaftu jawaaba gartee sharxii muqaddaraati. إذا عرفت أيها المكلف jechu, إذا عرفت eega beeyte yaa nama gartee dirqamni itti kanname, أن البسط والقبض riskii kanama ballisu, kanama xiqqeessu, riskiin gartee si kannu si dhoorkachuu بيد الله harka Rabbii ta'u eega beeyte, فأقول لك siinin ja آتي بمعنى أعطي خني يا من بسط الله عليه الرزق, yaa nama gartee Rabbi riskii تجبسي إيه آتي ذا القربى يجو فآتي ذا القربى أنا خيتي خنف. فآتي بمعنى أعطي خني ذا القربى أنا خيتي خني حقه حق إسا ka dirqama واجباته مندوبته qaraabaa haqa rahimaa jabaa ka dirqamaa ka waajibaa ta'e, ka sunnaa ta'e, ka rahimummaa gartee sadaqaa sunnaa sirra jirtu kanniif. Idan duuba gartee rahimni waan jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه: قاطع الرحم لا يدخل الجنة. Idan فآت خني ذا القربى rahima keetiif kan حقه haqa sirra jiru kanniif, والمسكين مسكينا في اللي خن, وابن السبيل ilma karaatii fillee kan nama gartee karaa deemu kaymaltuu gartee karatti sinqiin itti citte viizaa dhoysisii fi tikeeta muriif biyya isaa galchi, biyya isaa deebuu fedha. وابن السبيل arabni nama gartee halkan deemullee ابن الليل janiin. Nama halkan deemiinsa halkanii guddatu, halkan malee hin deemne, ابن الليل, ilma halkanii, ابن السبيل, ابن السبيل. وهذا أيضا ka gartee safaruma gartee guddisu, nama imaltuu guddisu gartee ابن السبيل jaaniin. Nama gartee ilma karaa deemu kanaafis gartee yoo sinqiin itti citte karatti kanniif gargaar, biyya isaatiin gay. ذلك خير للذين يريدون وجه الله. Waan jau Rabbi سبحانه وتعالى ذلك دوبا waan jau رب العزة والجلال أي ذلك إيتاء الحق haqa kennuufin وإخراجه من المال horii isaa irraa baasee haqa san kennuufin خير ni caala من إمساك qabachuurra, duniyaa qabattee taa'urra gartee خير ni caalti من الإمساك للذين isaanowwaniif keyri يريدون وجه الله fuula Rabbii warra barbaadu. Waan dalagu tana ikhlaasa Rabbumaa jecha nama godhu jechuudha. Warra gartee Rabbii jecha dalagu. Warra Rabbii jecha godhu. Wa ulaa'ika warri kun hum isaan moqofaatu almuflihuuna warri alfaa'izuuna almaxluubuun fil aakhirati aakhiratti warri milkaa'e isaan. Tanaafuu duba Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan jedhu wa'ati dhal qurbaa fa'ati fa'ati dhal qurbaa fa'ati kanniif dhal qurbaa rahima keetii kan rahimni kun fedhu kaafirata fedhu kaafirata addaan hin baafne mutlaq rahimni kun gartee obboleessa kee ka kaafiraa ta'uu mala adeera kee ka kaafiraa ta'uu mala haboo tee adaadaa tee ta kaafiraa ta'uu mala maxxanfadhu hanga dandeessu gargaari rahima kee rahima kee akkas jaa Useymiin akkasii adda baasa rahimahullah yoo gartee kaafira teellee ni gargaarta rahima gartee haqa sirraa qabaa gargaari akkuma haadha abbaan kee yoo isaan kaafira ta'an gartee wasaahibumaa fi duniyaa ma'ruufanii san duniyaa irratti tolotti ooli gartee haadha abbaa kee jechuudha ayyoo teetis abbaa keetis وهكذا فات ذا القربى فات خنيف أي أعطي ذا القربى أي رحم خيتي خني حقه حق أين سراقب حق واجبا حق قرتي سنة إذن قاطع الرحم لا يدخل الجنة نمني رحم قرتي نمني أمرنا أنا دير توفت نمني أمري تيانا دير تو بربادو نمني فليسر رحمه ورحمة سامت أنفتوجي رسول صلوات ربي السلام عليه نمني قرتي أمرنا دير توفت haadha abbaa isaatii tola haa ooluudha. Haadha abbaan mataa jabaachuun, haadha abbatti gartee aaqqii ta'uun, haadha abba jallachuun umrii si gabaabsiti. Rahima kee muruun umrii si gabaabsiti. Fatanabbah liyaada du'aan kana irra dammaqi malee. Warri gartee rahima cire, rahima mure biyya alaa kana keessatti, walaa biyya keessatti akkana siin jee bar. Adeerri gartee itti laffe'ee baasa, eessumni itti laffe'ee baasa. Adaadaan itti laffaatee baate ee baafti. Haboon isaanii laffaatee baafti. Akaakoon itti laffe'ee baasa. Galata isaan beekan, galata isaanii hin beekan. Gideechi dhaqan waliin fixu. Badii addaa jechuudha. Halaaka ajaa'ibaa. Rahimni kana wal ciraa jechuudha. Faati kanniif dhal qurbaa rahima keetii kanni haqqahu haqa Rabbiin gartee waajiba godhe kanniif haqa sunnaa kasirra jirus kanniif waan qabdu kanniif gargaari cinaa dhaabbadhu. Wal miskiina miskiina humaan qabnellee gargaari. Miskiina humaan qabne gargaari hanga dandeessu. Hanga dandeessu miskiina gartee humaan qabne gargaari. Wabna sabiil nama gartee sinqiin karatti itti cittees gargaari. Waan sinqii kanniif waan itti galu kanniif noolii kanniif. Dhaalika dhaalika liixaa akkasi kannuufiisan akkasi gartee iitaa'ul haqa gartee kannuufiin horii keetirraa waan qabdu kannuufiisan khayrun ni caalti minal imsaak qabattee taa'uu sanirra gartee diddee horii kee akkaawuntii keessa guurrachuurra khayrun kanaa caala gartee gargaaru eenyuuf lilladiina isaanowwan yuriiduuna wajha Allaahi fuula Rabbi warra barbaade waan dalaydu fuula Rabbi itti barbaade ikhlaasa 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 ikhlaas al-ikhlaas waan dalaydu Rabbi jecha dalag fuula Rabbi wayta dura dhaabbattu gartee Rabbi jecha waan qulqulleessi ibaadaa ta'e Rabbiif wa ulaa'ika warri kun hum isaanumaatu almuflihuuna warra milkaawee isaan eegasi waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala wamaa ataytum min ribaa liyarbu'a fi amwaali nnaasi falaa yarbu cinda Allaahi wamaa aataytum wamaa wanni gartee aataytum kennitan wamaa wanni gartee aataytum kennitan min riban ribaan ribaan tokko gartee ka mu'aamalaa waan dalagattu gartee dhala gartee nyaachuuti namaa liqeessitee baatiirra naa kennita baatii irratti 100,000 sittiin kannaa 120,000 gooteen naa deebista وهذا عين الربا ربا النسيئة baankii gartee ribaatii hojii taamula gartee godhu isaanii hojii dalagachuu isaanitti gartee kun cufti gartee ribaa mu'aamalaa hawaa waliin dalagatan takka sani kun immoo ribaan kun immoo ribaa gartee nama kana waa bitteefi sigalee harka biraa barbaaddu. Warra keenya nagarree gizee gartee gumaata harkaan biraa qaba, abalu biraa bara harkaan qaba. Gaafa isiin deeyse, gaafa isiin dhalte, akkanattiin ilmoo isiisanii huccuu bite, akkanattiin gaafa inni gartee hidhaabee gara kana godheef galee harkaan biraa qaba, harka biraa qaba, harka eeggata, harka eeggata. Kun immoo rakkoon qabu, kuni rakkoon qabu ka garteetti kannitee harka biraa eeggattu si galee shamiza bittaaf, innilleen akka gartee bitee sii dee gartee sii bitu, gaaf tokko sumaaf bitannilleen harka gartee biraa qabaa jetta, harka san biraa eeggattaa jechuudha. وما آتيتم wanni isin kennattan من ربا kannitanii wanni isin gartee barbaaddan ziyaadaa ليربو في أموال الناس، أي أن ما أعطى عطية يريد أن يرد الناس عليه لا كذا جبر. من أعطى namni kanne عطية kennaa takka namni kanne يريد kennaa sanitti ka barbaadu أن يرد الناس عليه ummanni ka isaa deebisu kennaa kanne san أكثر مما أهدى لهم taadiyyaa godheef gartee itti idee ka isaa deebisu namni barbaadu sigalee هذا لا ثواب له sawaaba qabu عند الله. Kuni sawaaba qabu rabbi biratti. Ka rabbi biratti sawaaba qabu waan rabbi jettee gooteef rakkate inni gaafa kaan kanniteef 50,000 kanniteef immoo akka inni booda gartee tura keessa wayyaa'ee wayyeessee sii kannu hadiyyaa gartee ati kanniteef dhiisita maallaqaa galee meeshaa manaa bitteef o gaafa kaan anuu kabata siin binne, gaafa kaan anuu gartee maarree siin binne, majisu arabii siin binne sallama godhee ka deebisu wayyeessee ka deebisu barbaaduun fuula rabbiiti jetteen gootee sawaabatti hin qabdu. Fuula rabbii jetteen goone immoo rabbii jecha yoo gooteef waa takka kan dubbatin rabbii jecha gooteef خلاص san sawaabatti qabdu, ta biraa immoo sawaabatti hin qabduudha. وما آتيتم أي وما أعطى wanni isin kennitan gala من ربا من عطية kennaa isin kennitan ليربو ziyaadaa gartee itti de'ee akka isinii deebisu ليربو jechu ziyaadaa irra barbaadu في أموال الناس horii namaa keessatti namaa wayta kennitu jechu فلا يربو عند الله rabbi biratti gartee sawaaban qabu jechu, rabbi biratti sawaaban qabduu gabaabdutti. وما آتيتم بمعنى من أعطى namni kenne وما آتيتم وما أعطيتم kennitan عطية kennaa takka gala من ربا dabaltiirra barbaadaaf ليربو akka heddummaatee sii deebi'uuf ta rabbiin سبحانه وتعالى ولا تمنن تستكثر ka rabbiin سبحانه وتعالى jeen ولا تمنن تستكثر e ولا تعطي in kennin عطاء تريد أكثر منه kennaa takkan kennin booda wayyeeysanii anaa deebisan jetteen kennin jeen rabbiin سبحانه وتعالى rasuulaan صلوات ربي وسلامه عليه kennaa takka wayita kennitu wayyeeysanii anaa deebisaniif hin kennin. Tunilleen akkas jechu sawaabatti hin qabdu jechu, sawaabatti hin qabdu. Tanaaf وما آتيتم wanni isin kennitan من ربا من عطاء kennaa gartee kennitan gartee ta ziyaadaa irra barbaaddan dabaltii irra barbaaddan ليربو akka wayyaayisee sii deebisuuf ليربو jechuun akka wayyeeysee sii deebisuuf في أموال الناس horii namaa kennitan keessatti mudawwar tokko bittee gartee wayyeeysee lama sadifaa godhee gaafa kaan akkasii fidu galee nama gartee waa isinii bite gartee galata isinii godhe فكافئوه jazaa kafalaaf jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Nama waan takka sii godhe ni gootaaf, gootee deebistaaf. Gurbaa gartee gaala gartee tokko kenneef rasuulaaf صلوات ربي وسلامه عليه gaalatti kennee gaala gartee qixa sanii dhabe barbaadaa gartee kennaaf irra gaarii gartee kasandaranii dhabne gaala sadaqaa keessaa gartee wanni malee lakki kennaaf jeen bareedaa. Idan gartee galata galchuufiin barbaachisa. Nama tokko hawaasii godhe galata namaa beekuun gaarii. Akkas immoo gartee tun imma gartee ta galata irra barbaaduuf tirfii irra barbaaduuf namaaf kennitu baaba mu'amalaatti hin jirru beekadhu, baaba naggadaatti hin jirru, baaba gartee walii kennuu jirra beek. Ka baaba naggadaatti gartee tirfii barbaaduun ziyaadaa barbaaduun riba. 200,000 namaa liqeessitee gizee baatii irratti 120,000, 110,000 kafaltaan san ribaa. Baaba mu'amalaati san, baaba naggadaati. Kun imma baaba gartee waliif kannuu. Si galee baaba walii kannanii gartee san daranii ta'anii eeguu. Hin beektu ati gumaata warra keenyaa tokko. Si galee gumaata warri keenya gartee an harkaan biraa qaba, harkaan biraa qabaa takka. Wamaa ataytum min riban. Man aaxaa, namni kanne, aaxiyyatan kannaa. Si galee yuriidu itti barbaadu. Ey liyarbu jechuudha. Ziyaadaa barbaadu. Fi amwaali naasi falaa yarbu'a. Waa takka gartee sawaabatti hin harkatu. Inda Allahi, Rabbiin biratti sawaabatti hin harkatu. Heddummeeffachuuf waan kana kan hin barbaachisu jechuudha. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rasuulaan walaa tamnun tastaksir galee walaa tuuxi hin kannin axaa'an kannaa takka turiidu aksara minu, irra hedduu wayyeessanii kanaa kannaniif hin kannin jechuudha. Kuni gartee yeroo hedduu dubartii bira jira wanni kana, harkaan biraa qaba akkana laalme. Burcuqqoo ani gaafa kaan burcuqqoo qaalii ta ajaa'ibaatii wanni godhe, isin tanaa isin tabittee fidde laalme jetti. Burcuqqoo san gartee isin abbaa 12 yoo bittee 24, 48 fayyadii jechuu isin. Si galee akkasi. Baraadaa tokko yoo bittee gaafas kanniteef isin baraadaa lama faa akkanarraa eeti. Kun suwaabni ittiin jiru. Kun suwaaban qabu jechuudha. Suwaabni kanaan jiru. Akkas jechuudha. Wamaa ataytum min zakaatin ay min sadaqatin, laal kunoo ta sawaabatti qabdu tana. Wamaa ataytum, wanni kannattan, min zakaatin ay min sadaqatin, sadaqaarraa ta kannattan. Waan jee Abdallah ibnu Abbaas, arribaa ribaani ribaan lamaa jee. Ribaa laa yasihu, yaanii riba albay, ribaan gartee sahiyan taane gartee.